Abiraamii mucaan na bira buleen jenne roottaan immoo obboleetti ishiiti waan ishiin jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif YouTube jedhuu jalatti kan argamtaniif argamuuf kan jirtan hunduma keessaniif siniin jecha. Egaa obboleettiin roottaa naasofsiisteetoo jirti. Sana dura garuu namoonni baay'een naa bilbiltanii maaliif cal jettee mucaa kana hoo maaliif waliif gadi bubbutuu yoo miidhame yoo jettanii warri ishiidhaaf dhiphattanii akkasumallee mucaadhaaf dhiphattanii calli jedheetoo miti haa ta'uyyuu malee immoo isaanii ijoollee hubachuu danda'anidha yaaduu danda'anidha jettee jechuudha. Gidduu kanatti roottaadhaaf bilbiltee egaa erga nagaa gaafattee yaala ishiin keessa jirtu edda wal gaggaafatanii maalidha yerootii wanti taatoo jiru mucaa takka anatu fudhataa takka situ fudhataa yeroo jedhamu mucaan kuni gidduutti anaan baay'ee tokko na gaddisiiseetoo jira maaliifis akkas gochuu dandeessanii jennaani ani waan hundumayyuu dhiiseera biras darbeera hin beekta wanta jiru haa ta'uyyuu malee balbala dhiibaniitoo ollatti haseenuu jetteen jechuudha. Atis yeroo kana argituu dhiphachuun kee waan hin oolledha. Nageenya mucaaf yoo mucaan maal barateetoo guddataa sinirraas maal hubataa mucaa kanaaf yaaddaniittu jennaani ani mucaadhaaf nan ga'a mucaa kootiidhaaf akkan barbaadetti nan ga'a. Mucaan koo immoo anaaf warqiidha. Anarraas eessayyuu dhaquu hin danda'u. Haadharraa adda ba'uu hin danda'u kan ishiin jettee jechuudha. Garuu Abirahaamii akka waan mucaan isa bira buleetti kan inni odeessaa ture aktii gochaatu kan ture jechuudha. Isaanii jalqabarraatti mucaayyuu fideera miti fudhateera. Viidiyooyyuu mucaa sanaan hojjechuuyyuu hin barbaachisu ture jechuudha. Roottaan dhuftee mucaa ishee fudhattee baatee turte. Garuu isaanii viidiyoo dheeressuu wanta ta'eef jechuudha. Torbaan tokko ittiin nagaduu wanta barbaadanii fi mucaa kanadhaan haala kanadhaan oliif gadi bubbutanii takka gadi qabee takka hool qabanii dhibbaa irratti taphatu jechuudha. Isaan dheengaddaa fuudhee balbala ba'ee viidiyoo sana argan. Isa kaleessa inni mar'imaan hin ciibsee mucaan hin tanee boo'u jechuudha. Jalqabarratti roottaanis Abiraamis simmeetii mucaatiif yaadu sun taane isaan kan mataa isaanii qofa jechuudha. Abiraamii anatu miidhame roottaan anatu miidhame jiru malee illinaan isaanii ani mucaa kanaaf yaadayyuu natti fakkaatu jechuudha. Egaa roottaan biraa mucaa yeroo isheen bilbiladhaanii itti haasawaa turtetti ishii biraa waca jechuudha. Bilbila keessaa warri viidiyoo kana dhaggeeffattanii dhageessaniittu hewwacaa inni dubbataa jechuudha. Ishii bira jira jechuudha. Viidiyoon kun immoo kaleessuma kan inni hojjetame jechuudha. Sinii galteetti isa kanaafiyyuu roottaan gaafuma sana mucaa fudhattee gara manaatti galteetti inni saatuma sana viidiyoo isaa waraabee mana suuraa mana jedhees yookiin subayyuu ta'uu danda'a. Mana suuraa yoo hin geessine na bira bulee xuxxoo baasaan bulee maal ta'aan bulee hin bultu. Isuma dhugaan siniin jedha roottaan hin bulte jechuudha. Ishiinis immoo bakka akka miiree jennaani homa gochuu hin danda'amu. Waan hundumayyuu nan darbaa. Isa kaleessaa wanti caalu hin jiru jetteen jechuudha. Akkati jabduu taate, akkati cimtuu taate, akkati dandeessuu taate sirriitti nan si beekaa. Atu jabduudha eeyyee. Garuu immoo mucaa kanaafidha malee jetteen jechuudha. Rakkoon hin jiraatu. Ani mucaa koo dhiisiiti nama biraatiif iyyuu ta'uu nan danda'a jettee ishiinis eeyyee isa kana sirriittidhaan ni beennaa. Kani jettee jechuudha. Garuu immoo eeyyee hin taatuuf amma dhimma qabeenyaa mitamma. Dhimma nageenya mucaati jechuudha. Mucaa kana as achi osoo gootanuu miidhama akkasiin hin goone. Gatii akkasiin hin baasisne. Gatii baasuun keessan immoo maal fayyada yuree mucaa kanaan edda miidhame. Kana gochuu irra jalqabuma isaa
of eeggannoo godha siniin jechuu jaalanna. Ishiinis egaa waan baay'ee taasofte innis immoo seeraatti ofii lakkaa'uu hin dandeenye akka barbaade ta'aa jira. Mucaa akka barbaade gochaa ta'u jira jettan jechuudha. Kanaa booda garuu karaa deemamuu qabuudhaan hin deemama kan ishiin jettan jechuudha. Namoonni baay'een immoo bakka kee dhiphachaa jiru viidiyoodhaan hin jira wanta ta'eef wanta jettu yoo qabaatteenaan anammaaf waan hin jedhu qabu waan dubbadhu hin qabu garuu immoo wanti hundumtiyyuu mul'achaa fi argamaa deemaa jechuudha. Kana akkasumallee obboleettii ishii fi armee abbaa manaa obboleettii ishii jechuudha. Meelaat dhufaniitoo jiru jechuudha. Isaanillee taratiillee taratanii jalqabaa namichatu beela'eedhaan gaafa beela'uu beeqilaa wayitti dhufee achi beeqilaa sana cabsatee quncee osoo irraan kaasiin nyaateedhaan yeroo gara quufuutti siquu quncee sanarraa kaaseedhaan yookiin immoo qolasaa jechuudha. Dhuma gubbaa gaafa quufee xiggibbi jedhu irraa falaffaluu jalqabee qulqulluusaa nyaachuu jalqabee abbaan beeqilaa immoo akkasa duraatti sin nyaatiinii akkasa dhumaatti sin nyaatiiniiti akkasa gidduutti nyaadhu jedhanii jechuudha. Tarachaafidha kan isaan turanii jechuudha. Waan baay'ee taratee lama irraayyuu kan tarataniif jechuudha. Abbaan manaanii Meelaat immoo ani yaada tokkoon qabadhee dhufee baay'ee Hiruutii fi Abrahaam ganaa ijoollummaa keessa jiru. Wanti isaan xumuranii hin jiru. Garuu immoo akka ta'amaa jiru kanatti daa'imni kunidhaan gidduu isaaniitti miidhamaatu jira. Daa'imni kunuunsa kan ishiin barbaaddu waca kana hundumaa girgirri kana hundumaa osoo asiif achi butanuu mucaan kun akka hin miidhamne isa kanaafiyyuu akka mucaan simbira dhufuun barbaada. Asitti akka kunuunsi ta'uuf yennaanini jaartinis immoo yoo hin dandeenye lakkii jedhanii hafidan. Garuu immoo daa'imni tokko ergatti yaadamee gara biyya lafaa kana dhufee jaalala abbaa fi jaalala haadhaa agarsiifamee guddachuun dirqamadha. Isaan immoo lakki nuti garuu gahee kana fudhachuu hin dandeenyu. Humna keenya holedha yoo jedhaniiru ta'e ani humnan qaba. Seeraan kabajaan akkasumas illee bakka seeraanan guddisa kallattii kamiiniyyuu humna qaba nagaa qaba. Kana ta'uun koo immoo har'a yoo huqqanne yoo daadachoofneyyuu ijoolleen koo kan hin baranne maayyiboonni as keessa hin jiranii iddoo gaarii dhagayeera dhugaan hin bahama. Inni biraas immoo Hiruutii yookiin immoo Ruutaanii hubattuudha beektuudha dubbiidhaaf in ariifattu haasawaadhaaf in ariifattu waan baay'ee fageessiteen yaaddi. Kan isaan jechaa ta'u jiranii har'as nan dubbadha borus nan dubbadha waa'ee isheedhaan jechuudha. Ati kamiyyuu waan barbaadatu ta'eyyuu dhalli koo hamtuudha dhalli koo badduudha hin jettu jechuudha. Egaa isaan akka jechaadha kan turan jechuudha. Amma Ruutaa jajuu Abrahaam jajuu osoo hin taane furmaata mucaati. Manicha sana keessatti galuu Ruutaas ittuu isa kaleessaa caala gidiraa kaleessaa caalaa har'a immoo isaanirra darbee gara mucaatti iyyuu darbaadha kan jiraachaa jiru jechuudha. Isinii galeera. Abrahaam immoo jechuudhaan sammuun isaa nagaadha ta'uu nagaa miti ta'uu maal akka inni gochaayyuu jiru maal akka inni ta'aayyuu jiru namaaf hin galu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhala isaati eeyyee mucaan kan isaati eeyyee Ruutaan haadha eeyyee isa kana hin beeknu isaantu itti dhama'ee itti dadhabee irriban itti dhabee dhannu irriban itti dhabee irratti hin dafqeedhe hin beeknu akkatti inni dafqe akkatti inni maal ta'e. Garuu haa ta'uyyuu malee dhala kanaaf yaaduun dirqamadha jechuudha. Wanta gaarii fidaa jaalala keessan kaleessaa fidaati kottaati maatiitti yookiin immoo hordoftoota keessanitti agarsiisa. Mee kanadhaanii maal irraa barataniif maal irraa hubataniidhaa fi kan sin gara sabaatti fiddaniitu dhuftanii. Osoo jaalala keessan kaleessaa ta'e namni eeyyee waan baay'ee sin irraa barachuu danda'a. Waan baay'ee kana garuu wanta sin irraa baratu hin jiru dhaloonni dhufanis. Kanaaf iyyuu
jaalala keessantu caalaa iddootti deebi'aa ermeelaan immoo gidduu isaaniitii bahii kaleessa yuusituu dubbii kaasee sababa keetiin gaalli namaa diigamee ati daa'ima bareedduudha akkasumas illee isa abbaa haadha manaa qabu dhiisii irraa bu'iitii dargaggeessi guute kan biraa barbaaddadhuuti itti heerumii jetteen Meelaati jechuudha kan jetteen ishiin immoo waan